Maaliif hin heerumtamu fatii? Amma Nasriyyeen hin heeruma inshaallah amma dhiyeenyatti Isuma dhugaan jaalalleen mee koo maal yoo yaadde dide amma illee waa'ee waan heerumaa kana maal yaadde yoo dhugama heerumuu karoora hin qabaanne an si fuudha rakkoo hin qabu. Waa soqee anatu waa si soqee waa si xalabaa akka obboleessaati maal godha rakkadhe si waliin. Namni marti maa akkana ittiin Dawwalamni kun. Maal jette itti dawwalamee ture. Itti dawwalame. Jaarsa na arguu deema yaa Rabbi. ወላሂ ማግባት ደስ ይለኛል። አሁን እንደውም ጠሪ ጠሪ ነው ጎዳራ ነስሪ። Bilbilli na jeeqaa jira, sorry, bannaatis jidduun narra bilbilaa beektaa namni. Laali ani Innaa maal jedhaa artame? Ani amma maal hawwaseeti wallahi isuma dhugumaan siin jedhaa Nasri, ani hangan Itoophiyaa dhufee gammade takka Kaayirootti gammadee jiraadheen beeku. Si galee? Garuu amma maaltu na barbaachisaa raseeti? Amma manas qabaa, alhamdulillah, waa hunda qaba. Si galee? Dalagaas yeroo takka takka yaa maastaawoqaa namnis na waama, rakkoon qabu. Garuu immoo wanni na hirrate yoo jiraate maal akka ta'e beektaa? Jaarsaa ilmoon barbaada. Bakka yoo na asoo na deessisee iyyuu yookiis na ulfeessee kan deemu ni kana godhate. Bakka ibn jechuudha, si galee? Bakka qalbiin koo amma kara heerumaa jirti. Akkamiin ulfaayan qoy? Bakka wal arganii ulfaan isaa akkasumatti fakkaata, guyyaa takkatti ulfaan yaa. Haruma bullee Guyyaa haruma. takkatti hin danda'ama ama. Maan danda'amne isaan wayne. Harruma wal agarraa wajjin bullaa ganamanii kutaan ulfaa'ee booda check-upiin godhadha. Miti guys? Achi booda. Achii booda garaan na guddataa deema, Nasriin hin dalaga. Garaan na guddataa deemaa. Bafiin tanaffaa basbastaa shukko. Kan jedhee guddataa. Yaa garaa guddataa yaa Atama ni dhugamaan agarra. Daa'ima argatuun barbaaddaa? Wallaahi Nasri, hawwi kiyya. Bakka qalbiin kiyya na hawwiti bakka. Ishee. እና በቃ an abbaa manaa Haadha maaliif hin harkadhee heerumtu ree ishee? Maaliif hin heerumtu nama tokkotti? Namni Amma nama abbaa barbaade si fuudha, si amma malkii qabdaa, muudii qabdaa. በዛ yaa ላይ amma ጸባይን jaalalleen koo kan kee tokko na አንደኛadha. kadhataara. Inshaallah jaalalleen koo tokko na kadhataara beektaa, fuudhee hiike Nasri. Ishee. Jaartiin isaa cheat irratti gootee, si galee? Ijoollummaadhaan jaalallee koo ture, amma inni xiqqoo yaani qabeenyaa qaba, qabeenyaa isaatiif jettee itti galte qaallittiin. Inni biyya biraa deemeennaan fieldiidhaa cheat irratti goote. Ishee. Achi booda amma immoo na hawwaa jira. Walla. Wallahi alazim na hawwaa jira. Amma samoona Finfinneen dhufa, wal agarraa wal dubbisna malee wajjin hin bulluu naan jedhe. Ani immoo itti yaadaan jira. Ka'ii itti seenii naan jedha lubbuun, ammoo hin jarjariin, suuta suutas naan jedha lubbuun. Xiqqoo booni. Maa yaaddaree ati maal ta'ee sitti tola? Bakka itti abbaatu na fuudhee dhaluu, bakka na fuudhnaan dhaluun fedha. Sargiillee homaa homaan barbaadu. Ni kaa'u. Nikaa ammaa dirqama kana sirriyyeen nikaa malee hin ta'a. Ni kaa malee homaa ittiin kennin. Yaa lakki, wallaahi itti siqadhu ani. Hara? Waggaa meeqa akka kaayirootti homaan abbalaasha'in, waggaa meeqa akkana qabdee teetteeni. Ee wallaa. Kaayirootti hatu namni meeqa hawwuun jalaa ba'e bara. Kenname bar. Keessan bar waa hunda wal qixxeessee sini kenne bar። ከጽዳት ጽዳት፣ ከአካሄድ፣ ከሁሉ ነገራችሁ። ስለዚህ homaa siin gootu ገደል። Agamma wanta itti dagatte waa takka bicha dagatte beekta, waa maraa yaadattee yaadattee faarsitee Arsii ta'uu kiyya bicha dagatte beekta. Arsii miti ati. Kan hundaati. Kan hunda keenyaati ati. እንደ ኢትዮጵያ ነው የምና Biyya keessatti marqa maaliin nyaatan amma fatii? Ittoo sa'aatiin. Bonnaadhaan Ittoo nyaatan. sa'aatiin nyaatan. Ittoon sa'a maali? Dhadhaa jechuudha? አይቤ fi doqqoo ምናምን itti naqanii ምናምን ምናምን kana ከዛ Anamma marqa Arsii dharra'ee. Hin jiru achi. Hin jiru achi. Akkam hin jirretti. Yaa Hawwiyyee, eeggadhu, yoo useriin nu jala jiraattellee Nasriin hedduu marqaa faarsaa jira lubbu. Of quba qabaadhu, rafiin. Marqaa sana marqi agarsiisi. Marqaan bar Akka inni namuu marqaan jedhu. Marqaan sababamaa malee. Yaa. Yaa, yeroo tokko tokko beektaa, gara biyyaallee galuu nama hawwisiisa. Gali, rakkoo hin qabu barri yoo galtes, garuu immoo Anam yeroo ati akka qalbii na cabdu hin barbaadu, garuu beektaa, akka ati natti aartu hin barbaadu. Maaliif? Yaani akkamiin nan mariisisiin deemtee yeroo Arsii fuutu jettee akka obboleettii takkaa jettee. Rakkoo hin qabu. Yoo fuutes rakkoo hin qabu, garuu yoo isii sii eeyyamte ka'a. Inni Inni maal isin bakka gabaadhaa isii wajjin dulloomtanii, ijoollee keessan, jaartii jaraa, jaarsa jaraa argitanii, harkaan wajjin dulloomtanii isinii deemuun barbaadaan siif Hawwii. Wara balkaaba namoota miidiyaa irratti beeku keessaa dulloomtanii waliin fiqir iska maqaabir jedhanu sana ulee waliin baattaniin arguu fedha. Akka fiqirii keetiif emmi karatti hafuun qabu sa. Alaa uzbillah, yaa fiqir ነው እንዴ? ሚራ ነበረ እኮ akka kakkootiif kan chaachaa ammaaniif chaachaan ulee qabannee jannata seenna, kopheedhaan deemnee jannata seennaniif chaachaan wal fuune. Qitaa keessa jirtu salaam. Laluu, Lalushaa, welcome. Nasrii, nu dalagnee si fuunaa, akka lameen fuunedha commentii irratti. Mucattiin haasa'aa jirti lubbuu, ene ቆንጆ mute irra jirta bar. Laala, ana biratti dhagamti, situ mute godheera malee. Ani isii mute godhe. ምን ነው ፈቲ aarii irraa qabda? የኔ ፍቅር፣ የኔ ቆንጆ, wallaahi followllee walirraa hin qabnu si godheetin mute si godhe, follown si godhe, mute godhe, dhiifama guddaa. Follow na gootee si deebiseera, galatoo. ደግሞ ሴቶች ስትሞጋገሱ እንዴት ያስጠላል። ኧረ እኔ አልተሞጋገስኩም፣ እኔ አልተሞጋገስኩም። እኔ ሴት አልወድም ነስርዬ፣ ድሮ ነበር። አሁን ሴት አልወድም፣ አሁን ወንድ እንጂ። እና አሁን እኔንም አትወጂም ማለት ነው? ላ ወድሻለሁ፣ ግን ምክንያትሽ? yeroo akkasii faarsuun barbaadu. Maaliif hin jaalatu? Gaafa miidiyaa keerra dhufee dhiyaadden hima kana. Dubaay dhufte taana ana interview si godhan beektaa mire, በሰፊ ነው interview ማደርግሽ። እንዴ፣ ቁጭ ብለን ነው እንጂ። ሰላም የተከበራችሁ ውድ አድማጭ ተመልካቾቻችን፣ ዛሬ የፍቅር ታሪክ ያላት ብቸኛዋ ምናምኔሽን በአማርኛ ብናደርገውስ እኔ እናንተ በኦሮመኛ በዛ interview። ማለት ብሔር ብሔረሰብ si waliin bo'aa ture gaafa sanayyuu. Kanaafuu Amaariffaan. Gizee sana amma mucattiin Ruuhii jedhamtu kun kutaa 5 baratti. Gizee anaafatti teennee waliin emmi booyaa turre san burcuqqoo dalalsiisne. Ka dubartii kana jettee mataarra nu baasini. Elementary. Amma narraa deemtu wanti. Kan taane gizee sana. As keessa gala. Malaaxaadha wallaahi. Likkii isaa malaaxaadha. Kaayiroo keessatti malaaxaa isaa hooqqataa deemaan turre akka waan rifeensi irra jiru. Garuu gizee ati emmi san inni Kaayiroo jiraami? Yaa, na gaafateen dideen beekta, guyyaa takka shunkurtiin butee galaaraa na qabatee fooqii jalatti nin dideen saalimi. Maasii jedhe. Hayi, inni inumaa qabee na dhungachuuf ture, inni wada gaddala wadiyaa'u. Atuma nan gaafatiin wada gaddalawii. Rabbi sodaadhu. Wallaa, atu wada gaddalawii seenuu jennaanin arrabsee ariyyadhe, kaballaan itti dhahee hanga har'aa yaadadha malaaxaa sana. Si waliin nama lama Kaayirootti ka akkas naan jedhe. Yaa, akkas baccin itti godhe qabee. Saalimin jecha. Dubartii kolfitu gaa, namni duriyyee isaa beektaa, waan zim jettee waa kennaa deemtutti fakkaatee dhufee na qabate. Toodhu kana jedheetiin kaballaatti kenne. Si harkatu dhiyoo oole dafee biyya sanii bahuu baate. Ofiifuu jiruudhaan. Ante si galcha jedhee TikTokiin kee private jala jira. Guestii seentu moo akkam seen? Saalim. Maal gochuu nutti galchita malaaxaa kana? Rakkina nutti Amma xiqqoo deebi'eeraa fi agasii deebi'eeraa fi. Deemee guuchisiise, ka in guuchisiise, erga achi galee guuchisiise bara. Yap. Anchi wannaan kee chaachaan as jala dhufeera. Mee wallahi. Wannaa meeqa qaba qoy giiftii irratti? Levelii 36 moo 39 qaba, 39. 39 ራሱ ነው። ኧረ Rabbi nama salphe siffatiiti. Wallahi chacha akkamitti, wallahi chaadhiisee. Ciao ciao. Yaa Rabbi, yaa Rabbi. No Nasri, wallahi ni rafa sa'a kana. Nasri atuu keepiin godhatin si malaaxa yaa. Maa malaaxaan agarreerre Baltaazarii irrattuu qabsano. Fati, Baltaazaar hin beektaa? Baltaazaar atuu na fuudhe natti tola. Laa ilaaha. Qabriin koo Baltaazarii wajjin haa ta'u. Daachaan immoo hafe yaa Rabbi. Maan dibanne fudhatte? Dhugumaan argite laaltee agartee jechuudha argite. አይተሻል ማለት ነው። እኔ እንዴት ነው? ደህና ነው። Akka Baltaazaar yoomuu hin dahamu addunyaa kanarra. Rabbi sodaadha. Maa viidiyoon baadhi malee obboleessi keenya akkasuma goobazii ta'uu danda'a. Dirqama 400 guutuu qabna. ከአንዳንድ እኮ ቃል በቃል ነው እኮ ባልታዛር fuudhuu qaba. Maa jettee ቆይ ባልታዛር ጀግና ነው። በቃ እንደዚህ አይነት ወንድ ነው የሚፈለገው። ኧረ አላፍሪ Ati maa kolfite dammoo Ruhiin hin beektaa Baltaazaari? Waan chaachaa dhiisee siin jallattee daftee naaሳዘን ቃ ቻቻ ለምንድን ነው የምትስቂ አንቺ ደግሞ ታውቂያለሽ? አይ እኔ ቻቻ ላይ ስደርብ የኮመንት ነው እኔ ያሳቀኛለሁ። አይደል? ታውቀዋለች። ለምንድን ነው የማታውቀው ባልታዛርን? እንደ ህፃን ናት እንደ እሷ በዚህ እድሜ። እሷ ገና የቤት ልጅ ናት። ፈትዬ ማንም የቤት ልጅ የለም። ነስሪኑ ዲሲ ዱንዱበቺ የቤት ልጅ አንተ ነህ። በዚህ ዘመን ህፃን የ2 ዓመት ህፃን ራሱ ቀልድ አለ እንዴ? ሁሉም አንድ አይደለም። ኢትዮጵያ dhuftee waa meeqa agarta habibi? Osoo biyya san dhufanii Yaa hin qalladda. Sabiyyiin takka hin jirtu. Sabiyyii jechuun zabana durii hafe. እኮ ነበርሌ ሴት መቃ ዘመነ ድርጊት እሷ የኔ ስንትና ስንት ቀይራለች። አባቴ ሄደ ወደዛ የተጠለዘ ወይኔ amma misaa kiyya na jalaa balleessite misaa duraan naa dhufe amma maaloo iyyashee na gaabbas ደግሞ akkam fati. Yaa si gaabbaza deemi manni maqaan siisaa achitti nyaadhu mana kiiloolee moo kiiloolee? Yaa kiiloolee. Yaa kiilooleetti nyaadhu ani ittiin dawwala. Akkaawunti Itoophiyaan qabanii. Wallahi ergi gaa. Mobile banking barattee. Ee isaan anta birri akka durii birrii boorsaa keessa baadhattee deemuun jiru kadhataan illee akkaawuntii baankii qaba. Akkami jennaan baankii keessa kadhatee ta'a. Itoophiyaa yoo kadhattu iyyuu waa kennuu barbaadde mobile banking irraa fuuta. Akkas jedha walla akkas jennaan kofleen du'e nin qaba. Waa hunda birrii amma boorsaa keessa birrii qabuun hin jiru. ወይኔ ፈቲ ዛሬማ ቀኔን አሳመርሽልኝ። በቃ guyyaa ጁማ kiyya bareechite baay'ee naafqeshi Addunaa bareechite si wajjin wallaahi sila yaada hedduu deemuu moo dhiisuu ammas bokkaan roobee bakka jedhee maqaa keetiin hadha ka'ee jechuudha. Shaaworii fudhadhee barcaa kiyyarra taa'ee jechuudha halkan kana lalqamaa bula. waan barcaa ergu ኧረ ችግር የለውም። የምሬ ነው። ኧረ ፈትዬ እኔ ለአንቺ አንድ ኩላሊት ነው የምሰጠው ሳይደብረኝ ጌታ ሆና አንተ wallahi Nasri waan yaadachiiste akkana jedhan warri biyyaa wanti damuu hin didin namaan jedhan አንተ tokkichaan ባንዳፍ እሺ ባንዳፍ። wallahi እና ቅር ሲሄደሳ ቆጨሽ ኧረ እኔ አልቆጨኝም አስተ ፈጽመሻል። Gaabbitee jirta. No, gaabbine Nasriዬ። Amma mucayyoon tun laal ሩሂን ነሺዳ dandeetti በጣም ጎበዝ ናት። ነሺዳ ላይ ድምጿ ቆንጆ ነው። ያው እንደ መልከዋ ነው ለማለት ፈልጌ ነው። ዞሮ ዞሮ። እና ነሺዳ ወና ሰና ጋብዝዳል ስሟን አስገብተሽበት ማለት ነው። ፈትዬ እህቴ እንዴት ነሽ? Nasri koo. Habibi. እስቲ በእናትሽ ነሺዳ ሰና ጀዲ ፍሮዬ ፈቲላ ስሟን አስገብተሽበት ያ የኔ አማካሪ ሚስጥሬን ጠባቂ አኪራን አስታዋሽ ምክርን ተናፋቂ አትለይ ከጎኔ ባክሽ አትራቂኝ ወድቄ ቀራለው የለም ያነሳኝ ወድቄ ቀራለው የለም ያነሳኝ በአላህ መንገድ ላይ ያገኘውሽ ፈቱዬ እህቴ እንዴት ነሽ? በአላህ መንገድ ላይ ያገኘውሽ ፈቱዬ ሳቂታ እንዴት ነሽ? ልሳነሽ ናፍቆኛል የሚያስታውሰኝ የአይኔ ማረፊያ የት ይሆን ያለሽ? በአላህ መንገድ ላይ የተገናኘ ነው። በነስሪ መንገድ ላይ የተገናኘ ነው። በነስሪ ቤት ላይ ያገኘውሽ ፈቱዬ ቆንጅዬ እንዴት ነሽ? በነስሪ መንገድ ላይ ያየውሽ ፈቱዬ ሳቂታ እንዴት ነሽ? Thank you. Wow, አንደኛ። Follow godhanii እናንተ በእናታችሁ nama akkanaa sila nama muuziqaa caffaru malee nama akkanaa follow hin gootani. Yeah, follow godhanii jajjabeessaanii sagalee baay'ee bareedaa qabdi። አሁን ደግሞ ለቤተሰቦች እና ለፈቲ family ዎች ማለት ነው ቻቻንም ጨምሮ። ለእኔና ለቻቻ በይቲ ናወራባ። አሁን ራሱ 1007 ምናምን ሰው አለ። ጀማ ለቻቻ መጀመሪያ ለቤተሰቦች አይደለም፣ መጀመሪያ ባሌ ነው የሚቀርበው። ስለዚህ አንድ ቆንጆ ነሺዳ እስቲ። ጁማ ነው ደግሞ ቀኑ። እኔ በከንዱራ ነው ያለሁት። ባይ ይኸው ምሳዬንም አልበላሁትም። Akka Rabbii jecha chacha koo jaalladhu ይሄን ልበላችሁ። በይ በይ በይ። እምቢ አትበይ፣ አልፈልግም። እሺ። በፈቲ ቦታ ሆና እሺ፣ በአንቺ ቦታ ሆና ትበል ፈቲ። Yeah, ፈቲ በአንቺ በኩል ነው። እሺ ለባልሽ። ፈቲ ናት ለቻቻ። እኔ ነኛ በኔ አዎ ለቻቻ። በነሺዳ አድርጋ ማለት ነው። በይ። Akka Rabbii jecha chacha koo jaalladhu Rabbiin arga kaan keessatti hubadhu wallaahi lubbuu koo chaacharraan qusadhu hanga lubbuun jiru chaachaa sin dagadhu yaa fuula akhiraa wanta dhaammadhu nan dagati Rabbii jecha na yaadadhu akka Rabbii biraa chaachaa koo argadhu yoonni na birmatee chaachuu sin dagadhu. Ilaahi kootii yaatuuti naa birmadhu fatiyyeeni mattee chachaase yaadadha ነዘመና ኒካ ሀገቢሰላም። ይህ ፈቲንም ቦቲ ባኤ ብዙ ከገባሽበት ወዲያው ነው ምታ ማለት ትጀምራለች። Ay Fati, ammayyuu bootte karaa laal chaachaadhaaf. Akka Rabbiin biraa chaachaa koo argadhu litte karaa laal. በቀልድ ጀምርን በእንባ ጨረሰ። Oh my God. አይ ቻቻ ይሄን እዚህ ስር ብኖር እንዴት ደስ እንደምለው garuu hin jiru as jala saafati. Hin jiru, amma nama argaa jira quba nan qabu masaanii. Namni waraabdan Fati ergaa fi haa ergitee gaabbasduun ያው ጋብዘናል my brother. Kana family ነው እሺ kan Nasriis kan Fatiis kan Qosin hunda keessanidha raayyaa bicuusi. Ayyaa bareedina amantii Islaamaa wallaahi Rabbiin keenya nu badhaase ni'maa alhamdulillahi yaa mootii aadamaa amantiin Islaamaa tolchaa jiru namaa furmaata rakkinaa kulli ilmaan. Namaa silaasatu hiika rakkina alamaa. Duniyaatti gammachuun ittiin jiraatama. Hadhattiin jiraate boru badhaafama. Yaa Allah, yaa Rahmaan, sabaata nu kenni, nu badhaafte diinii rahmata keetinii. Yaa Allah, yaa Rahmaan, sabaata nu kenni, nu badhaafte diinii rahmata keetinii. Akka Rabbii jecha hunda keessan jaalladhu, Rabbiin arga kaani keessootti hubadhu. Wallaahi lubbuu koo sinirraan kusadhu. Hanga lubbuun jiruutti sinin dagadhu. Yaa fuula akhiraa wanta naammadhu, nan dagatin, Rabbi jecha na yaadadhu. Khaliqa.